Ka beektan natti hin fakkaatu. Warri beeku immoo qeeroo ammaan tana nuti jechaa turre tana Gaaddisa Abdullaahii faa warri nu barsiisan qeeroon mataa tuutaa jedhaniiti Finfinnee ol bahanii kaan dhumanii kaa godhanii rabbi ramata haa godhuu fi Gaaddisaa illee dhiyeenyuma kana du'e akkasitti wanti jee obboleessee keenya nu haa jiraatu. Kanuma sababeeffachuudhaan nutis guyyaa duraatiif Brighton Trading argaa jirtanii miti? Yaadataa sabaatiin ta geggeeffamtu jechuudha. Qabeenyi yaadataa keenyaa kan uummata isaati. Tun ta jalqabaati arraan tana isin duratti 50,000 obboleessa keenya. Obbo Bahar Jamaalis 10,000. Kun jalqaba itti fufti. Maaliif dirqama nama keenya haala isaa ilaallee gargaaruutiin nurra jira. Kanuma hundaanuu jechuu galatoomaa. Roobni bakkitti kadhatan bakka jaarsaa fi jaartiin Toofiqa nagaya qabanii mee wal gaafadhaa jennaan namni namoota abaluutis dheengadda sokkite anis gaafas wallooti waa warri waa wal jiru jedhanii tokko keessaa qofa baate. Anaatu takkaa jaartii tiyyaa wajji wal hin lolinii jedhe. Aboo ajaa'ibumaan nu bahee jedhan. Hay akkamitti jennaan waanuma isiin naan jettan dhagaya. Akkasii shamarran firraa faarsuun barbaachisaadha jechuudha. Sodaa gafannan jeena Oromiyaa. Dhiigaa lafee tiyya biyya abbaa kiyya. Ilmi abbaa malee hin dhalatu. Biyyaan qabaa kan na boonseeftu. Onnee tiyyaa tiruu tiyyaa. Gaafees Oromiyaa. Oromiyaa. Sagalee egaa. Oromiyaa. Dargaggoon kee nama galanii dhaggeeroo afroo mul'isinara. Shamarran kee babbareedina ilkeenanii wayyaan biyyaa huccuma kee nufayyuu nama laraa akka godhee sabaa tura. Innati maal jenna? Abaaboo irraa. Isin dura dhaabbadhee jibbuutuudhaan isin laaluudhaan illee isinirraa gaafachaatiin isinitti haasawa. Qamar Yusuf haasawa na dura fixee jira. Wallahi waan hin jiru hin beeku. Gama fuula duraatiin ummata ulfaataa kabajamaa duran dhaabbadhee haasoo jira. Na duubaanis hawaasan keessaa dhaladhee guddadhee fi obboleeyyan kiyya gaa maal jeetin ibsaa ummatan kabaju na duubaan jira. Jidduu tanatti rakkachaatiin dubbadhaa jechuudha. Gara kadootti gorii na jedhee adaraa. Firoottan koo laalii dhaqi lixa biiftuu. Lafa baay'ees gahii bari hundumaatu. Jimma Eeluu Baaboor Wallaggaa Masoosaatti hunduma nama gee natti himi dhaamsaa. Dhagayuudhaan gaabbee qunnamuun dadhabeega hadaraa kee hafee. Karrayyuu jalqabii shawaa waliin gahi gama walloos gorii kamiseen fullayi. Mormor gamaaf ce'ii bahi waan baratte Wallaggaa Horroodhaa Gidaamiif Najjootti Aanjoo hunda gahiitti himi gattaayiga rakkadhu naa jee. Wahiin si dhaammadhaa allaattii na gorii. Dhaamsa kiyyaas fuudhii samiirraan bararii. Galamsoof baddeessa ciroo gubbaas marii. Salaaman naadii bareedduu jalqabii. Samiirra barartaa amna tolfaa barii. Takkittuu maarraame ibnaa dararii. Hoggaa gaddeebituu sirnatti islaamerii. Naa dubbisii hoottu jaalalleetoo gaarii. Kami nyaatee dhugee rafaa obsee. Qeerroon mataa tutaa dhibiin jarjartu sutaa. Qeerroon mataa tutaa bariin jarjartu sutaa bariin jarjartu sutaa. Osoo afaan qabnuu afaan keenyaa dhabnee. Osoo biyyaa qabnuu biyya keenyaa dhabnee. Osoo heeraa qabnuu heeraa keenyaa dhabnee. Akka balaa mukaa wal facaanee hafnee wal facaanee hafnee. Qeerroon mataa tutaa bariin jarjartu sutaa. Qeerroon mataa tutaa bariin jarjartu sutaa bariin jarjartu sutaa. Karaa galchaanillee wayyaa galuu oollee. Dhiibbaan cunqursaa wayyaa magaluun oollee wayyaa magaluun oollee. Qeerroon mataa tutaa hin jarjartu sutaa. Qeerroon mataa tutaa bariin jarjartu sutaa bariin jarjartu sutaa. Danda'u hiyyuma keessaan bahu. Sadeen bu'uura dirqama jiruudha. Beekumsa, qabeenya, humna ilmoo namaa tana yoo walitti hin qindeeffanne rakkoo keessaan bahuu jechuudha. Ta duraati naggaadonni keenya akka waliin baqanne, abbootiin qabeenyaa keenya akka waliin baqanne, walii tumsaa gama ta'anii akka yaadataa kanatti sabaa yoo dhaabbatan, Oromoon bara kurnan dhufu keessatti xayyaaraan waliin dhufuu dandeessi. Kana makmaaksiniin isinii himuu deemu xiqqishoo ni dheerata, na duraan ifatina. Bishaanii fi dhagaan wal lole. Yeroo hedduu Hayyee. Bishaanii fi dhagaan wal lole yeroo Kaameeraa bakka namni hanga tokko ni ga'a. Wal diddaa iddoo ture. Kana ilmi dhagaadhaa intala bishaanii jaalatee manguddoo dhagaadhaatiin naa dhaqaa jeen. Manguddoon mayrasi biratti kennee mayrasi badhaafne jettee bishaanitti raabsii jimaa kennite. Haa ta'u intala tamiif dhuftanii jeen. Intala tee tarra xiqqoo tanaa jennaan eenyuuf dhuftanii jeen. Ilma dhagaatiif dhufnee jedhaniin. Bey magan jeen dhagaa ka xiqqaan hin guddanne, ka guddaan hin dubbanne. Wayin budootti dhooyfadhaayii jeen. Oromoo akka akkas hin taane. Xiqqaan keenyas dubbachuu qaba, guddaan keenyas mul'achuu qaba, abbootiin qabeenyaa wal ta'uu qabdi. Humnitii dargaggeeyyii qindooytee misooma biyyaa irratti bobba'uu qabna. Hadaraa waliin jibbinaa, ulfinaa kabajaan naa jiraadha. Asitti baay'ee galatoomaa isin jira. Maal jedha? Hojii walitti hojii baay'ee ogummaa galatoomaa. Danda'u hiyyuma keessaan bahu. Sadeen bu'uura dirqama jiruudha. Beekumsa, qabeenya, humna ilmoo namaa tana yoo walitti hin qindeeffanne rakkoo keessaan bahuu jechuudha. Ta duraati naggaadonni keenya akka waliin baqanne, abbootiin qabeenyaa keenya akka waliin baqanne, walii tumsaa gama ta'anii akka yaadataa kanatti sabaa yoo dhaabbatan, Oromoon bara kurnan dhufu keessatti xayyaaraan waliin dhufuu dandeessi. Kana makmaaksiniin isinii himuu deemu xiqqishoo ni dheerata, na duraan ifatina. Bishaanii fi dhagaan wal lole. Yeroo hedduu Hayyee. Bishaanii fi dhagaan wal lole yeroo Kaameeraa bakka namni hanga tokko ni ga'a. Wal diddaa iddoo ture. Kana ilmi dhagaadhaa intala bishaanii jaalatee manguddoo dhagaadhaatiin naa dhaqaa jeen. Manguddoon. Mayrasi biratti kennee mayrasi badhaafne jettee bishaanitti raabsii jimaa kennite. Haa ta'u, intala tamiif dhuftanii jeen. Intala teetarra xiqqoo tanaa jennaan, eenyuuf dhuftanii jeen. Ilma dhagaatiif dhufnee jedhanii. Bey magan jeen, dhagaa ka xiqqaan hin guddanne, ka guddaan hin dubbanne. Wayin fuduratti dhooyfadhaayii jeen. Oromoo akka akkas hin taane. Xiqqaan keenyas dubbachuu qaba, guddaan keenyas mul'achuu qaba, abbootiin qabeenyaa wal ta'uu qabdi. Humnitii dargaggeeyyii qindooytee misooma biyyaa irratti bobba'uu qabna. Hadaraa waliin jibbinaa, ulfinaa kabajaan naa jiraata. Kami nyaatee bukkee rafaa obsee qeerroon mataa tutaa ibiin jarjartu sutaa, qeerroon mataa tutaa bariin jarjartu sutaa, bariin jarjartu sutaa. Osoo afaan qabnu afaan keenyaa dhabnee, osoo biyyaa qabnu biyya keenyaa dhabnee, osoo heeraa qabnu heeraa keenyaa dhabnee, akka baala mukaa wayfaa facaanee hafnee, wayfaa facaanee hafnee. Qeerroo mataa tutaa bariin jarjartu sutaa, qeerroo mataa tutaa bariin jarjartu sutaa, bariin jarjartu sutaa. Karaa galchaanillee wayyaa galuun ollee, dhiibbaan cunqursaa wayyaa magaluun ollee, wayyaa magaluun ollee. Qeerroo mataa tutaa hin jarjartu sutaa, qeerroo mataa tutaa bariin jarjartu sutaa, bariin jarjartu sutaa.